Haala jirta moo? Ah, nagaadhaa abbee. Abshaal maal hojii dhufteti? Ani maal hojjetati waan hin barbaade ka dhiira wayiidha ammati. Onnee kee kana agartee bowwaan akka hin dhumne karaa beektuuf karaan hin dhumne waan beektuuf fokkorta. Sodaa keen qaban kottu yoo dhiira taate laa yoo dhiira taate kottu. Lakkisii wayya. Lakkii Abshaal. Ara mataa atlaa mataan si dhabalaa. Onneen kee irra bararaa yankee. Kottu dhiira wayiidha ammati. Lakkii immoo. Dhiirri lakkii. Hey! Iddoon isaanii na rukutte. Nagaa jirta? Nagaa jirta? Akkam? Akkam? Jirta? Alaaman? Naguma. Nagaadha? Jirtu? Akkam maatii kun? Naguma. Karaa deemaa jirta? Maala nuu naannooma kana dheengadhuma gara kaatii jiranes galleeti. Ee, Naannoonuma kana jirraami maali akkam reeti? Kun amma gibbii keessatti horiin tokko na rakkisaa turani. Ee. Loon reefuun ofirraa gadi yaase baay'ee tokko na dhibaa turani. Amma kun ijoolleedhaan achi garasitti achi deebisaa jedhee maasaa keessatti ijoollee irratti ilaaluu jira. Manuma irra gad deemsaa. Warrumaan tiksaa dura laata tarii. Wal bira jiru ilaata horiin keenyaaf keessa walitti makamuun oolan ee amma. Ee mee akka biree maatiin kun ani immoo dhiyeenyuma kana warraa qofa adda baaneetu. Tol maal jedhee? Maal keessanis yoo dhageeraan irraa siqeen dhufee naannoo kana hin qubadhe manoo naannoo kana kun ollaa keessan jirra akkuma ijaa wal agarru malee. Namicha kee kana faana wal dhiistan jechuun akkamii? Dhageen Dhiisa ture. abboo kan namicha kiyyaallee dhiisaadha. Ee. Dubbii ittumatti hin tolu inni hafu. Inni isaan dubbadhu ani. Ee. Kan isaan abbaa dubbatu malee ani isaan dubbadhu. Akkattan dubbadhus hin qabu waa'ee isaa. Adda baatanii jirtu jechuudha reemma. Kan koo akkuma taasaanuu hin qabu bira darbuu wayya. Maal abbaan diimaa kun hima dideetu serii hin dhagan nan beekaa namicha wajjin sirbaa turre dur sirbaa ajjeesaa kana wajjin. Akkas turee. Maal nan beeka namicha sirriitti akkam waansa hojiidhuma kana immoo rakkoo kan uume. Ija isaatu arguu hin barbaadu. Ijuma isaa akkanatti deebi'uus hin barbaadu. Beeka nan jedhu Ee, ijoollee godhannee fi isaa ijoollee walirraan qabdanii. Ijoollee sanillee lakki ammatti Ee ijoollee hin qabnu. Ijoollee walirraa hin godhanne ee waa'ee ijoollee sana utuma yaadaa jirru ee. adda baanee ammatti homtuu hin jiru lakki gaamee waan gara fuulduraan beeku. Rabbi kan naan jedhe tokko ol kaa'uun oolu waan ta'eef jarma fuulduraatti yoo ta'e malee. Maal fayyaadhuma jedhi akkas taanaanuu fayyaadhuma jirta ariitu. Sallee qaa Ee galata Rabbi. Fayyaadhuma jirta miti ree. Ijoollee kana maa Mee akka miree anis hoo akkasii adda baheen jira. Ergaa ta'e immoo atis goojjoo jissitee dhufte anis hoo goojjoo jissee dhufe. Atoo fayyaadha walitti siqannuu ree laata akkam. Isin immoo maal jettu? Ee Lakki lakki isallee ee maal amma biittuu natti qofalte isallee waan akkasii amma sa'aatii kanatti. Ati immoo fayyaadha yuuti fayyaa kee jirta atoo fayyaadha. Anuu fayyaadha. Atoo fayyaadha. Akkam Rabbii haa galatu isuma qabaan iyyuu qabeenyi nan qabus wanti nan abdadhus ee fayyaa koodha Rabbii haa galatu ani fayyuma kana. Amma akkanan jedhu Ee, dhugaatii kana dhowwitan tarii dhugaatittii kana yoo dhiirri koo dhiirri ni Maal dhugaatii onnee ittiin dhugu eessaa fuudhee dhugee mana kootti gala eessaa? Dhiirri bilookeetiin dhuguu baannaan immoo hin caccabu beekta miti. Wayi daaraa taala daaraa dhaamu malee dhugee inumaa immoo dhugee natti gala. Eh? Yoo dhuge jabaata jedheen Maal jechuun? Hojii makana dadhabee. Kan wal lollee gargar baane kaleessa laman bullee torban ji'a waggaan geenye nan du'e seeteti dubartittiin kun jajallaa namaa hunduma faana deemtee qe'ee kootti qe'ee lafa warra kootii irratti har'a namoota jechuu ishiiti an. Ani jira du'a jiraa miti du'aattu summii ishiitti hin ta'an. Diimaa eenyu gurba diimaa kottu ariitiidhaan na bira gahi dafi. Akka gootu haati kee bakkee sana dhaabachaa jirti. Nama faana dhaabachaa jirti. Dhaqiitii gadi hin lakkisinii darsa ishee akkanatti qabadhuutii harmee koo jedhiitii deemi amma dhaqi. Nama faana dhaabachaa jirti laachi. Dafi. Harmee. Harmee jedhaa kun gurbaa eessatti na beekta harmi kee sirraa citu harmee jedhaan qaada'u deemasi harmi kee haa citu maal kun eessatti si beekan deemna biraa kan eenyutti kan ollaa ta'uu ni ola beekna eenyutu akka ta'e eenyu hin beekun harmee jedhaa deemasi deem deem gurbaa deem maal kun maal fakkaatti daa'im daalattiin tun harmeetti hirfte Maali durattoo Harmi sirraa citu maal kun eessaa dhufe? Kan intala midhaan beektu abbeetu. Maal ammoo akkuma addaan baane ijoollee walirraan godhanne abbaa waaqayyoo kaayefataatu jettee yooti nama eessaa dhufe ree eessaa fidde? Lakka abbee ani ijoollee wayiitu hin qabu kan kooti miti kan ollaati mucaani. Hoo. Maal egaa amma Harmee jedhaan qaanoo. Hoo. Hin Waa qabu malee ijoollee hin gaa- qabu siin jedhaatti ani maal na soba. Waa malee ijoolleen egaa harmettee illee nama waamtu. Maal jechuudha ree ammoo daa'ima tun godhatee addaan baane lakki abbuma waaqni qabeeffataatu daa'ima ganaaman godha gara fuulduraatti jettee Lakka yooti. abbee. Amma eessaa dhufe ree? Akkas miti isin beektu duuba kan intala warra abbaa galaanee. Maal harmee jedhee nufee sitti baratee maa harmee jedhee marmuma hodheetu guddate waamee. Lakki wanti dha faana oolaa. Anatu ka gargaara mucaan bakka isaan xiqqoo harka qalleeyyiis waan ta'aniif ilmee abbaa manaa kooti abbii amala isaati malee hin hojjetame. Midhaan mana naa guutee deeme kun ani ijoollee mana namaatiin akka tiyyaatti ofitti qabee guddisee sanumaaf harmee naan jedha. Anuyyuu mee nan rifadhe foo sobduu na godhe eetan nanuu daa'ima namaatti iyyee ofii kiyyaa harkaan guddisee. Yaa Ani immoo harmuma hodhee guddate kaa tarii harmee jedhee waamaa iraan jedhee sitti jigee mucaan dhufee matu. Lakki Anuu nu hubanneere. Lakki akkas miti dhugaa. Maal na sobaatu akkas ta'e hoo. Kawaa hin argin. Nan shakke kaa amma deemsa keenya kan akkam goona. Goraa seenaa kaa'ee buna danfisaaf seena. Buna danfu meelee loon kanas ganaa akkasii baddaa karaa isaati. Midhaan namaatti na jalaa ce'uu isaanii oolan mucayyoon tun laali jennaan diddeeti. Mee ganaan addachaasa kaasee addachaasee booduma illee dhufa kaa. Yoo ta'e Ah, ilma koo akkamati? Nagaa keera akkam? Nagaa. Mee ijoollee wajjin taphachaa jirtaa? Eh. Loon sana mee dhaqee na dachaasi mee isaan qabadheeraati na deebisi loon sana dhaqiiti. Esh. Ilaa ilma kooti. Ilma kooti laa kunoo amma loon itti kan dhadhe laa kunoo loon dachaasu dhaqee. Hin qabu naan hin jenne jalqabaati. Maal ati soo hin qabu naan jette naan hin qabu siin jedhe kaa malee nan qabaanoo. Fuu nama bara kanaa amanuunis rakkisaa ta'e yaa waaqa. Hin qabu naan jechaan turre amman ani mucaa koo reebu hamman mucaa kiyyaa kiyyaa miti jedhee mucaa koo akka takkatumaa dhaabbattee na lantare. Kan kee ture lafa mareebde. Kan koo miti intala abbaa eenyuuti natu guddisee abbaan manaan koo midhaan naa qotee deemee jette miti ree. Hin qabu naan hin qabu siin jedhe kaanis hin qabu naan jennaan. Maarree dursoo natti gaafatetis hin qabu naan jettee naanis hin qabu siin jedhe kaa malee kan kooti nama ga'eessan qaba gudoo. Sunis kiyyuma bu'aanii dursa mana diigdee naan naan. Keetii kottu kaa mee walumaan guddattu ijoolleen kun mee kottu kaa. Buna tokko mucoon waan ta'eef ollaa buna deemaa jira. Deemtanii ree akkam goona haasaa keenya immoo deemtee. Gooftaa. Hin dhuftee qe'ee koo immoo? Eessa natti arga jechuudha mucaa? Kana ana namicha kana. Maalidhaan jedhame rakkoon kee maal inni narraati? Nan ba'e malee nan du'e seeteeti. Eh? Maal qixuma du'aati ati? Duutee dhumatti lakkaa'i. Akkuma duutetti lakkaa'i. Sinnatti erga jechuudha as dhaabattee eessa seenteen jedhame qe'ee koo. Maal barbaaddaan jedhame. Sina hiikee ture moo eessaa dhuftee natti deebite? Situu natti erga jechuudha mucaa gibbii keessa dhaabbattee ati mana maalitii siin jedhe kan dhuftee jiru jireenya koo jeeqe. Kan wal lolle kaleessa, kan gargar baane kaleessa, ammanumatti gabaa 10 ittiin daldaltaati dhiirotaan daldaltaayi. Maal Achi jechuudha? achi gadi baatee isayyuu immoo iddoo kanatti wanni kutee Waan hin jedhamne hin jedhin. bifa namaa hin qabne faana dhaabattee haasofte. Atiyyuu kan bifa namaa jette qabdu jirtaati. Bifa nama qabeessa keenya. Na dhaggeeffattaa dubartittii ana na dhaggeeffa. Harka natti hin urgufiin. Ani yoon du'e iyyuu ekeraan koo si guba lafa irratti. Gubadhu si haa gubu wayyaan abbaa keetii. Jiraa koo miti. Keessatti na gubaa? Maaltu na gubaa hin gubattaatuu kana si guba si haa gubu. Akkattan guddise na Sii sirreessa. jechan jiraachuu dadhabaan maal eessan dhuftee eessan galteen jedhe. Eh? Eessan galte? Hojii si eeyyamnaan galte. Na? Giifti lafti kan kooti. Lafti kan kooti hin jedhin. Kan abbaa kooti kan akaakayyuu kooti. Innata irra teessee lafa koo qe'ee koo jettee of dhodhommoksitu kuni itti dafqee natuu hin jirtu gaafsan. Dhuguma Har'a ittaan dhuftee an harkatti iddii fakkaatte kan. Amma booda waan tokko sitti himu wal guggubnee akka nama eelee sibiilaa ibiddarra kaa'etti si guggubeen si wajjin jiraadha malee wanta akka kaleessaa hin jiru. dhuguma Hubattee? ittaayi. Hubatteerta miti? Haasoftee? Diimaa kottu. Haasoftee? Deemi hin baata qe'ee kana. Hin jiraattu immoo sifaan.